hayyicha ilma abbaa gadaa dharraa sabaati dharraa biyyaa goota sagaleen ulullee hamman si faarsuu barbaadu ol jechoota siif dhabullee goota dhugaan bulchitu guddaa yeroon hin raasne doorsisniif qoccollaa lagaa dhiibee biyyaa hin baasne xiiqaa onnee irra saasaa leenca murtoon tokkichaa fakkeenya dhaloota qubee isaa hafuurri qorichaa tokkicha qixxee kitilaa gooticha mudhiin migiraa qaxalee muudaa hin qabne biqilaa hiddi cimaa kennaa saba bal'aati tokkicha qixxee kumaa jedhee si faarsuu yaale qubee walitti qabee dhugaa waaqan siin jedha jecha siif gituun dhabe dubbii kee gamni hin qabin sanyii kee diinni hin qabin ibidda tulluu irraa ta'ii duubaa fuulduratti fi hoggayyuu irra aanii afaan diina kee cufi jedhee yoon si eebbise akka ilmaan booranaa situ ilma eebbati faana keettu qabbana qal'aa keessi sibiilaa dhaalee dhaalchisa gootummaa kennaa oromoof oromiyaati kan waaqni muudeen ogummaa goota akka kee biqilchiti oromiyaan koo arjoomtuudha eeyyee lafa kanarratti dhaladhee si arguu kootiif hanumti kunuu carroomtuudha joobira koo qaxalee guddisa gootota kalee hamaan kee kufee hin ka'in waanyoon kee galma hin ga'in eebbi sirra haa bulu hundi sirraa haa tolu addunyaa irratti mul'adhu ifi akka addeessaa dhugaa hayyuu lamaati haa caalu ilmi hundeessaa kaayyoon kee galma haa ga'u dagaagii ilma sabaa abdii ummata bal'aati oromoon koo si qaba cibeessa akka hidda odaa hayyicha ilma abbaa gadaa erga buqqeen dhagaa dabse mammaa kana mammoo aksisa raajii bara kana yaadama boolla keessa teesse boolla qotti dhaala baashee ilmoo rirmaayi shiranii garaaf qalbii kiyyafatanii akkan sirraa cituuf yaadanii maal godheen an sirraa citaa maal godheen an sirraa citaa si fudheen gincii koolixa si fudheen gulli soolixa si fudheen dadar koolixa si fudheen shaallaa koolixa